Dhimmi kun dhimma dubartootaati. Dhiironni scroll godha bira darba. Yoo qabaatte obboleettii keetii share godhiif. Kanarraa kan hafe garuu dubartoota wanti taate jechuudha. Dubartoota taatee, dubartii taate jechuudha. Shamara taatee afaan kana kan dhageessu hundi keetu ragaa jedhi, hin ariifatin kan biraa dhaggeeffachuudha. Na dhaggeeffadhu jechuudha. Obboleettii koo tokkotu jira jechuudha. Message keessanii jechuudha. Du'a mucaa kanarratti ani waan tokko dubbadhee baheeti hin dubbanne. Maaliif? Faayidaa hin qabu waan ta'eef, dubbadhee bu'aan buusu warri dubbate irrattuu argaan jira waan ta'eef jechuudha. Garuu obboleettiin koo kuni maqaa ishee waamuu hin barbaadu. Maaliif? Maatii isheetii waan yaaduuf, obbolaa isheetii waan yaaduuf maqaa ishee dha'uu hin barbaadu jechuudha. Garuu barumsa argatti jedhee waan yaadeef nan dubbadha. Viidiyoo mucaa kanaa share natti goote jechuudha keessan. Share natti gooteeti. Innaa isheen share natti gootuuni lapheen kan nama cabu yookiin nama gaddisiisu gadda akkasii itti erge jechuudha. Deebistee textiin ishiin na xaaftee maalinni kan koo samoona akkana ta'uunsaa waan hafuu mitii naan jette. Kan koo samoona akkana ta'uun koo waan hafu mitii naan jette. Maaliif hin jedheen? Ilaali, maaliif hin jedheen? Maaf akkasii yaaddaa? Bisma Aab Waldi Manfas Qiddus, amantii hin qabdu hin jedheen. Namni ani jaaladhu nan barbaadu jette. Ani immoo isa dhiisee jiraachuurra du'uun filadhaa jette. Abitti na dhaggeeffadhame, dubartoota yoo taate na dhaggeeffadhu dhaabadhuuti. Ani jechuudha nama tokko nan jaaladha. Garuu nama nan jaalanne wajjiniin waggaa 100 jiraachuurra nama nan jaalanne wajjiniin, ani waan nan jaaladhuuf otoo inni na jibbu ani isa wajjin jiraadhe bu'aa maal naqa? Waggaa 100 jiraachuurra nama na jaallattu, nama na anka bakka bu'e jechuudha, wajjin guyyaa tokko jiraadhee du'uu naa wayya. Si galee? Namni ani jaaladhu anaaf bootaa hin qabne, anan kabajne, sila koo hin cinqine faana waggaa 100 jiraachuutti waanan jaaladhuuf nama na jaalatu faana, bootaa naaf kennu faana jechuudha guyyaa tokko jiraadhee du'uu naaf wayya jechuudha. Si galamte? Ani jechuudha ergan haadha koo irraa fagaadhee jiraachuu danda'e, ergan abbaa koo irraa fagaadhee jiraachuu danda'e, ergan obboleessa koo irraa, obboleettii koo irraa fagaadhee jiraachuu danda'e, biyya ambaa keessa maaltu jaalarreedhaa fageessee jireenya na dhoowwu maaltu jirame? Kaleessa dhufee bara. Nan dhalle koo kaleessa dhufee jechuudha. Dhiirri yoo deeme dhiiratu dhufa. Si gala miti? Dhiirri yoo deeme dhiiratu dhufa. Kan naaf hin malle immoo, Waaqayyo kanaaf hin jaalanne hin ta'u. Asumaan immoo jechuudha. Gonkumaa bara jireenya keessanii keessatti dubartoonni jechuudha, dhiira jaalattetti hin heerumin. Dhiirri jaalatte sinna jaallate. Inni gaafa jaallatu gaafa argee asii situ jaallate waan ta'eef si dhiisee deema ishii jaallatu sana gaafa argate. Garuu jaalalli kee kan isa biratti mul'atu yoom akka ta'e beektaa? Jaalalli kee isatti gaafa mul'atu gaafa nama jaallate sana dhabe. Gaafa nama jaallate, ofii jaallate dhabe sana kan kee si eenyu akka taate si yaadata jechuudha. Namoota akkasii immoo caaltee nama sana fuulduratti jechuudha. In duutii, in gadditi, anaan ala jiraachuu hin dandeessu jedhee gaafa inni yaadu, ati garuu caaltee bakka hin yaadamnetti bakka jirtu sanaa kaatee iddoo biraatti siqxee guddattee argamuudha malee of ajjeesee inni boru tokko yoo didde tokko qayyara, tokko yoo didde tokko qayyara, ani eenyu jedhee lubbuu koo balleessa mee? Eenyu jedhee lubbuu koo balleessa? Haadha kiyya ishii na dhaltee koo dhiiseen deemee bare. Irraa fagaadheen jiraachaa jira. Biyya namaa keessatti. Amma inni Itoophiyaatti na jaalatu bakka na gatee sin barbaadu naan jedhe, ani fooqirraa of darbadhu mana madaamii keessatti. Laa wallah finxir, dhiirri yoo deeme dhiira dhufa. Isa ila deemuu dhiise xirrig Kiristoosiin Maariyaamin ነው የምላችሁ። Nama nan jaaladha jechuudha. Nama nan kabaja. Garuu anaaf nama bootaa hin qabne lubbuu too balleessu. Mee gaaffii tokkoon isin gaafadha asumatti jechuudha. Shamarran na dhaggeeffadhaa. Meeshaa dhugaa dubbachuuf jechuudha. Na dhaggeeffadhaa. Barumsa fudhadhaa. Nama isin hin jaalanne yoo jaalattan jechuudha, yoo humna isaatii ol taatan jechuudha, marzii isinitti kennetti isin ajjeesa, kana beektu miti. Nama isin hin jaalanne duukaa hin kaatinaa. Jaalalas barsiistanii fidinaa. Gahannanii haa galu ijoo. Macaaf Quddisii keessaa mee namni amantii kamiyyuu ta'e Macaaf Quddisii keessaa namni of caala nama jaaladhu jedhu jiraa? Macaaf Quddisii keessatti of caala nama jaaladhu kan jedhu jiraa? Akka of jaalattutti eenyumaayyuu jaaladhu jedha. Ati koo nama sanaa jettee lubbuu kee balleessita taanaanii ofiyyuu hin jaalattu bara. Maaliif? Namni tokko of odoo hin jaalatin akkamitti nama sana jaalachuu danda'a? Dursa of jaaladhu. Akka of jaalattu sanatti immoo nama sana jaaladhu. Nama sanaaf jettee lubbuu kee balleessita taanaan ikkoo ati ofii hin jaalattu jechuudha. Akkamitti nama jaalala namaa beekta? Of keetu otoo of hin jaalatin, of keetuyyuu otoo of hin jaalatin akkamitti nama jaalatta? Akkamitti nama jaalachuu dandeessa? Lubbuu Waaqayyo sii kenne gaafa balleessitu akka itti gaafatamtu beektaa? Ati akkoo nama qumatii kee irratti ammana dabaluu hin dandeenyedha. Nama qeensa harka keetii akkanatti dabaluu hin dandeenyedha ati. Aangoo maalii qabda lubbuu kee baasuudhaaf? Eenyu aangoo sii kenne ati akka lubbuu baastu? Lubbuu kee baastu nama tokkoof jettee jechuudha. Dhiirri yoo deeme dhiiratu dhufa. Yoo dhiirri deemete bakka jaalalli hin jira, miidhamuun hin jira, gaafa nama tokko jaallatte lapheen si cabuun hin jira. Du'a maaltu fide? Du'a maaltu fide? Haatiyyuu koo ilmoo ishee awwaaltee jiraachaa jirti bara. Zanaa itti jiraachaa jirti. Haatiyyuu ilmoo ishee awwaaltee jechuudha. Abbaanuyyuu ilmoo isaa awwaalee jiraachaa jira. Ilmoon iyyuu immoo haadha ishee awwaaltee jiraachaa jirti. Ana dhiirra har'a dhufee boru deemu maaltu lubbuu tiyya na balleessise koyi? Ani kaayyoon qabu? Ani kaayyoon qabu? Ani boru jiraachuu hin danda'u? Nan jaaladhee lagizeedha sin jaaladha jedhee natti fakkeessee sin barbaadu naan jedhe, gahannani haa galu. Illimmi jedhee xirrig xirrig ወንድ ከሄደ ወንድ ይመጣል። አባቴ አይደለም መተካት አያቅተኝም ማለት ነው። ሴት ከሄደች ሴት ትመጣለች። ገሃነም ትግባ፣ ጥርግ ትበል። እናቴ አይደለችም መተካት የሚያቅተኝ ማለት ነው። Bakka buusuu kan inni hin dandeenye dubarri dhuftee sin barbaadu jettee dhiira tokko gaafa deemtu dhiiroo fajjechuu barbaachisaa hin barbaachisu? Dubartii yoo dhufte dubartiin deemte xirriggaa jettu ka bakka dubartii sana dubartiidhumatu bu'a. Haadha kiyya miti bar kanan bakka buusuu na dhiibuu jechuudha. Dhiirris immoo yoo deeme immoo xirriggaa jedhu. Kan bakka buusuu hin dandeenye abbaa koo miti inni bara. Dhiirri yoo deeme dhiiratu dhufa. Ati kaayyoon qabdu gaafa biyyarraa baatu. Dhiira Itoophiyaa ilaaltanii lalala. Tokkoffaani, namoonni baay'een maaliin nama madaalu seetan? Uffannaa kanaan nu madaalu, beektu. Namni baay'een Itoophiyaa irratti gaafa sin laalu uffata kanaan nu madaalu. Hiika uffata kanaa garuu namni hin beeku, beektaniittu. Gaafa nuti yuunifoormii uffannee akkas miidiyaa irratti baanu namoonni baay'een uffata keenyaan nu madaalu, si galee. Nuti immoo jechuudha nama tokko kan madaaltuun jechuudha hojii isaatii fi namummaa isaatiin malee uffataan miti jechuudha. Uffataan hin madaalne. Uffanni kun nama beekutti jechuudha namoonni baay'een hin saalfatu yeroo uffata yuunifoormii kana uffatanii gadi ba'an, hiika isaan beekan waan ta'eef jechuudha. Hiikki yuunifoormii kana odoo beektanii dhugaa Rabbi ittiin qaanoftan jechuudha. Ani dhugaa Waaqayyooti, yuunifoormii yeroon uffadhee miidiyaa asirra bahu jechuudha baay'ee natti tola jechuudha, baay'ee na tamachaa. Maaliif? Hojii kootti hin qaana'u waan ta'eef jechuudha. Waa'ee hannaa miti kan hojjechaa jiru, hojiidha jechuudha waan ta'eef kaayyoo kiyya na yaadachiisa, beektaniittu. Gaafa yuunifoormii kana uffadhu kaayyoo kiyya na yaadachiisa. Isin galee? Yuunifoormii kana uffachuun koo kaayyoo gosa fuulduraatti maal akkan hojjechuu qabu, yuunifoormii kana uffadhee kara fuulduraatti maal gochuu akkan qabu na yaadachiisa jechuudha. Yeroo baay'ee yuunifoormii kana yeroo uffadhu jechuudha. Ana biratti hiika qaba jechuudha. Namoonni baay'een itti qaana'u bazawee ይሄን ዩኒፎርም ሲለብሱ ማለት ነው። Yuunifoormii keessan uffachuutti hin qaana'ina jechuudha. Namoonni baay'een immoo kan isin laalan uffatan isin madaala. Yuunifoormiin kun fi jechuudha yuunifoormiin nuti mana barumsaatti uffanne liyyuunnatii hin qabu bara. Yeroo mana barumsaatti yuunifoormii kana uffannu barannee yuunifoormii kana keessaa baanee akkamitti akka nuti jabaannee barannee uffata gaarii uffachuuf, hojii gaarii argachuuf jabaanuu nu godha yuunifoormichi sun. Yeroo baay'ee immoo yuunifoormii nu solachaasisee yuunifoormii faa gubbaarraa dhiisnee dhaqnee mana barumsaatti barsiisan nu ari'atee pireedii nu jalaa sa'aatii barumsaa keenyaa nu jalaa gubee minamina miti kan nuti seenaa turre. Maaliif? Sila nu salachaasiseef. Kanaaf immoo kana uffachuun kiyya immoo har'a ittiin salacha'uun kiyya boruu kaayyoo guddaa akkan itti qaqqabu waan na godhuuf kun anaaf barumsa jechuudha. Isinii gala miti? Kun anaaf kuraatii kooti. Ittiin qaana'u dhugaa Waaqayyooti. Maaliif? Namoonni baay'een yuunifoormii kanatti baay'ee qaana'u. Beetelee jechuudha. Namoonni baay'een yeroo isin jaalattanu jaalallee keessan minaamina faana yeroo isin haasoftanu jechuudha. Yuunifoormii gaafa isin irratti argu isin tuffata jechuudha. Akka waan isin yuunifoormii sana bakka yuunifoormii sanaan isin madaala jechuudha. Namoonni baay'een uffata bareeda uffattee gaafa baatu bakka uffata sana abeet abeet uffanni ishee maal miidhagaa. Kan namni tokko kan madaalamuun uffataanii miti. Dhiiras ta'e dubartii jechuudha kan beekuu qabdu. Uffata laaltee dhiira dubartiin jaalatiin, malkii laaltee dubaran jaalatiin, miidhagina laaltee dubaran jaalatiin. Nama tokko kan si jalaa hojii isaati jechuudha. Kan laalamuu qabu hojii isaa, amala isaa, amala inni qabudha jechuudha. Miidhagina isaa gubbaarra kana olaalte amalli isaa akka qoreetti, akka arangamaatti kan ofitti sin bunne meeqaatu jira jechuudha. Akka arangamaatti. Innati immoo bushaa yakkamaa jettu kana gaafa itti dhiyaattee laalte, gaafa itti siqxee wajjin hin haasofte, abeet afaan isaa keessaa haasaa bahuu fi jechoottan inni dubbatuu fi gorsa inni nama gorsu garaa namaa qabbaneessa. Dhugaa Waaqayyoodha. Namoota bubbushaa meetti siqaati haasaa isaanii dhaggeeffadha. Namoota malkiidhaan hin bareenye meetti siqa haasaa isaanii, yaada isaan qaban, sammuu isaanii kan yaadu jechuudha. Isin nama akkamiitiin jedhan? Gaafa biyya keessan irraa baatan kaayyoon qabdanii? Dhufee tokko sin jaaladha jedhee silkiidhaan natti dubbate, deebisee immoo sin barbaadu naan jedhe, ani fooqirraa of darbadhu. Laa wallaa, excuse me, illimmaa jedhu baabitti. Kanaafi kaayyoo yoo qabaatte isa deeme sana jechuudha yaadachuu osoo hin taane, otoon si ta'e jechuudha nama sana jechuudha si jammare jechuudha. Qixxilli godhee noo isa inni nagate sana akka deebi'ee isa tsatsatu jechuudha. Isa inni na niqee na dhiisee deeme sana akka isa gaabbisiisuttan gara inni daandii kiyyaarraa akka inni deemu iyyuu hin faqqaduuf jechuudha, isa dhugaa dubbachuuf jechuudha. Daandii kiyyaarraa akka kun ikkoo mee akka nama isaaniin ala jiraachuu hin dandeenye of fakkeessitu, of xiqqeessitu. Isaaniin ala jiraachuu hin dandeenye. Isaaniin ala jiraachuu maaf hin dandeenye? Waaqa isaan. Isaan lubbuu xiyya naa kennan immoo lubbuu xiyya naa baasuu danda'u. Waaqa moo isaan? Ana irratti maaf silxaana godhata namni? Indee? Isaaniin ala wanti ani kanneen addunyaa kanarra jiraachuu.